durin ko arra kaaste mul'ata raawwatu irratti argita si jedha. Mul'ata raawwatu argu, mul'ata raawwatamu argisa. Seera uumamaa boqonnaa 37 lakkoofsa 5 kaastee ilaaltan Yoosef, abbaa Yoosef, haadha Yooseefiif obbolootaaf Waaqayyoon ilaalla. Yoosef akka namaatti dhalate obboloota baay'ee gidduu jira. Namoota hedduu keessaa garuu Yoosef wanta adda isa godhu tokko argine. Waaqayyo gooftaan machaa Yoosef irra jeqeetu, Yoosef irra yaada keetu, nama Waaqayyo yaada irra keetu namni tokko iyyuu hin danda'u, namni tokko iyyuu karaa darbaan dhowwatu. Ajjeesuu yoo dhufeeyyuu, balleessuu yoo dhufeeyyuu hin danda'u. Yaadi Waaqayyoo namarra jiraannaan abjuu namaaf raawwatamutu nama godha. Mee warri yaadi Waaqayyoo anarra jira jettan waan dubbadha kana godha gaafa jiru dafan harkaa hunda ani raajina waan ta'eedha waan dubbadhunnaa waan facaasu naa biqila. Warri yaadi Waaqayyoo sinirra jiru arraa kaasee abjuu seexanaa sinirraa dhorkeera. Arraa kaasee abjuu hin raawwatamne sinirraa dhorkeera. Namoonni abjuu sagarmaan dura hin raawwatamne gara raawwatamuutti akka dhufutti hin dubbadhunaan. Abjuun koo gara raawwatamuutti dhufaa jira jedhi mee namtokko. Amma abjuu qabu jiraas keessa. Raachuun sandiroo hin fassamaanaame. Humaachuu hin fassamaanaame. Harka kee darbadhu abjuu koo raawwatama kanaa jedhi dhufa. Kanan arge jedha. Abjuu afumiti jedha. Yoo tureeyyoo. Yoo bulleeyyoo. Gara raawwitti dhufaa jira jedha. Irraawwatama namni jedhu jira. Irraawwatama. Yoosef Waaqayyo ijarra keetu nama 12 gidduudha abbaa faana hojii 14 namoota amma kanaa gidduudha yaadi Waaqayyo dhaqee Yoosef irra bu'e yaadi Waaqayyo nama hedduu keessaa nama irra bu'a isaan Waaqayyo nama barbaada nama hunda irra bu'u Isaayyaas boqonnaa 7 yoo ilaaltan Isaayyaas yeroo raajii ta'uu muudamuu dhufutti sagalee akka jedhu dhagaye eenyutu ergaa naa dhaqa eenyutu ergaa naa dhaqa eenyuudhaan ergadha jedhee sagalee samiirraa dudubbatu dhagaye arra Waaqayyo nama ergatutti sagalee dhageessisa. Namni ergaa dhaquu barbaadu jira. Sagaleen dhagaamu samiirraa nama kamittuu hin dhagaamu. Eeyyutti dhagaame Isaayyaas qofaatti dhagaamu. Namoota amma kanaa keessa namni arra sagalee dhagaye bahu jiras keessa. Isaayyaas nama hundumaa keessa sagalee kakawwee ursaa dhagaye. Sagalee eenyuun erga dhageetu akka jedhe sagalee guddaadhaan haasaan jira na ergadhu. Mee sagalee guddaadhaan haasaan jira jedha. Bara 2016 na ergadhu jedha Waaqayyoon. Akkasitti deemtu mul'ata fuutee deemtamaa. Akkatti sochootu deemtamtee baatu. Jijjiiramtee baatu. Jijjiiramtee ceetanche. Gaafa dibara kana keessa bararfutti dabartu rakkinni bara kana hundumtu si duukaa hin jiru. Ni nafa si bira. Ni nafa jedha ayyaan. Kana baara. Iyyumni 2015 si duukaa ture. Angalaa hundiigaa 2015 si duukaa ture. Du'i bara 2015 si duukaa ture. Argattee dhabuun kan si duukaa ture. Rakkinni godoo mana jaarratee mana keetti kan gad maqaa kan godhate. Sirratti kan hojjete. Daa kan siin jedhee maqaa Waaqayyo si moggaase dhiisee kan saana sirratti moggaase. Bara 2015 kototisa si duukaa kan dabarratti. Humna dhiiga Yesuus si biraa kuteera. Amen. Kuteera amen. Mana keerraa kuteera. Jolle keerraa kuteera. Hiriyoota keerraa kuteera. Maatii keerraa kuteera. Biyya keerraa kuteera. Haadha abbaa keerraa kuteera. Wallaggaa walumta wallaggaarraa kuteera. Shawaa walumta shawaarraa kuteera. Jimmaa walumta jimmaarraa kuteera. Walumtaa bargabbeellaarraa walumta kuteera. Harargee shaashamannee lixa hundumaarraa kuteera. Kaasi duukaa jiru na dubbadhaa bee jiru. Eebbisi duukaa jiru. Bara 2016 yeedaanje magaa dhufee dhagaa si agaafate. Adda kee namaa mallisa ameenjen. Bara 2016 ameenjen. Eebbi dhufee dhagaa si agaafate. Mul'anni dhagaa si agaafate. Jijjiiramni dhagaa si agaafate. Hallelujah. Natti mul'ata namoota baay'ee nagaa wal gaafatu naan jedhu. Sinirraa kan badhe nagaan. Kampane waggaa 7 kampane 8 dala kampane hojjettee sosochoote ija kenname hojii keessi sosochoo eegamu ija kan hin laanne bara 2016 ija siin godhate hin godhate ajajeera. Nama amaleetti arginu
mamiti yeri dubat. Empatu naga naga fatu. Abi alkaseta naba ikan abi karang gitarat. Abi pasut ana karang panu. Zuri mari fire. Abi kena mandiris terus. Abi kena naga kulfinu saya. Abi tewa mera. Baru kata naga naga fatu. Parce que tu as fait un peu de temps. Ibu mutusuran anak-anak. Sekarang, kami tahu tu kalau mama kayak mama cipta,
አንተ ልዩ ሰው ነህ አልከታብ ለራስ ይበላል አትገባ አትያቴሪ ጀደም ማስይበት ያቢ አባካስ ያደስ ጉድ ያሰበለ ከሰ ሪዮት ማገኝ ቁጣቀስ ይመለ ማለት ታክሲ ወጣታሲ ከሰጣጣ ይዳይ ታክሲ ከሰስ ይውቃጣ ማለት ታጃጂ ሲታሰሉ በኢየሱስ ዮሴፍ ብትብት ይቀራ ሰመረ ተቁጥራፈ ማለት ከኢየሱስ mana kesa kesa sababa kesa manije kamajira yota e namito kwadde mai rajikesa mana tijira tu bitipino mabera tana namito koyata kamme nama ipo uta chikesa jira nama mulla taka uta chikesa jira yosa mana tokko kesa ipo sababa natu to kitir gebun durama amma junu kadujine ke razara magara kesa jiwa kayo sunrabe abduji kenne na mulla kesa kenne tana shimo sunrabe sanalani mane asu gachi asion dite na ma tambo ke na asudin se ona se kita ami ulal te garu ati na ifara amen na yosefe ni mare ni se na ni atta te kun taa aje na ndu ti dubi basu abba ta zim de na ko bolo ni ko ta na le le rafa ro sa na mare ni ma sa ni ma sa te de na ma ya da abe wa ayo in na te bala ma ni sa sa to kun ta ro ko to ni ma ko ta la ma fa ma ni wa ni ta ma ta ta ma ni ta ro ko sa na ai ata ma se se de ba amen ሲጀመረም አሜን ሲማማር ማለት ይፈታ የባታው ማሪ ይወጣው ዋና መንከስ ከስከስ ነው እዚህም በየት ይፈታ ዋና ሚአረረት ሲበ ከደረት አምላካስ ሲጀመረ ባለ አሜን እጥና ማለት ነው አብጁ ከነ አርገ ለማፋደ ቤት ይስሉ ትረፈን ወይዱዋ ሱሉ ተጀዋ አድንስ ጋራ ዮሴፍ ጀምሩ ተቆነገ ዮሴፍ አማሲከይ ዲገለከ ወልትከብ ማሎጎታ ወልትከብ አማሱነ ተርገም ዛ ናምሙነ ተርገው ታንታው ቢናሴ ማለ ደሞ አንኪ ነርገ ማለ ፈርክቴ ማለርክቴ ንቀለ ሰውታለ ናኔ ሁርቺ ቺ አዱ ይሳብሩ ንዱና ጉጉ ሙነገኔ ሲላባ ባዲ ካኔ አባ ማደቺ ካኒ ጎ ሩባ ሩሲ ጉጉ ነቹዳ ለጃስ አኖም ለጉ ለተርገ ማለ ይዚ ይፈታል ይሰብይ ጻላ ብትቺ አማ ጋማል ቁጣ ቢቆል ነዱ አጥቆ ግን ባለራይ አይፋል ቦል ዱ አዮሲ ቁጣ ነዩ ምንተክራው ወጥ ሲል አሜን እንደ ከመከፈታል ይላል አከማል ሲደንቀ ከነቱ ለተባተ ዱአ በቃ ጥቆ በቃታ ደሉታት ነው አትሉ አሜን ቦል ዱ አሲ ቁጣ ነው አንዱ ለቃር ሲትፈቃታ ማለ ነማ ኦልቹ ናምቴ ማጀ አሜን እንደ ከመከፈታል ከንከ ሰፈለ ጅራት ማነው ጅራት ከራት ለዴት ከነ ቦል ሄዱረ ነው ከንከ አሜን አሲቲዮ ጉግራንት ደውሮት ተላቃታ አሜን አሲቲዮ ጉግራንት ደውሮት ተላቃታ
sagale kada gaajintan imma kesan kharabaru sa kesan iduran saatin kan kesan yojiwar get amen sammu ke gudda taina te sabanyanta birokrasi bikennam putai gatti parat putai gatti parat siwachira tholan gumane na yesus amen ndawa kayo amen ega junki rawat man tole yode amen dali gafati makana adure ke galma message jabati mokate ndu ma chomya lata ko farsuna lata ko gade Kana jene atagilti ni ade tagilti sani ni acha wata sani kala acha abdunna ni gabacha ifidani gabacha acho kese tai wara baru sawan dana de fi kai ka acho yi ka uguman dan bundu tura kide malade biya kuna bodo ko tu milale biya kuna bodo wara choma ko tinya tani wara tagilti ni ade so luke kamali na lu ka ga mare kan ifidani en fai ka bi wara nya ta bodo nya ta chale kino sani sin dabale acho sani sin dabale ko kun satti mo dani en tokko fa kai Gam kabar, mana baru sahaja tahu, tajah jila ke seti sahaja tahu. Sama raja tu kilo sah pina bahate kan si dem, bufat ne kira kan ke, kapina kira kan ke, kilo sah hincaba. Amin. Hincaba. Amin. Hincaba. Amin. Gam kabar hincaba. Amin. Arna kan kalau abjura gua tak pernah mengar kujur. Anta kali sah kita mandra ke sen jojo. Amin. Hingar kita. Amin. Anta kamar abis tu abjur ke, nanti kita rata lagi. Ayus. Abjur kita jojo. Yosef atuna mafaga batti wakasiran attabitti kunta denani dubbi kasani daga mushaye dagani bolna ko tani marko tani degal uchan galaba de tu abbana ki dubaro mushaye dubu bolna ke galabe siode jer galaba de mama de mamja jerdi denani ko kasani tu tokko na kalori ye media ko ki tsa dubu bolai tokko ina ubanda tokko ina jega dubu ke ko mushaye baba mucham bura kau jadu gurai ka bani tu mani dubu ke saka ani tu Amen. Hilang kita.